Harka fuune daawwattoota keenyaa, maqaan koo Dajanee Fayyeen jedhama. Hojjetaa misoomaa ganda Ganjii Caallaati. Godina Jimmaa aanaa Geeraa ganda Ganjii Caallaa keessatti argamna. Amma akkuma beekamu hojii qulqullina buna diimaa irratti qophii dursaatiin wantoota godhamuu qabanii fi akkaataa hojjetamuu qaban irratti waan tokko tokko maasii qonnaan bulaa obbo Magarsaa Nugusee dhumneerra. Isa kanarratti waan hojjetamuu qabuu fi akkaataa itti hojjetamuu qabu waan wajjin ilaallu gara sanitti deemna. Aanaa Geeraa keessatti oomishni caalu 65% ol oomisha bunaati. Hojiiwwan hojjetaman naannoo kanarratti buna diimaa irratti qulqullina isaa irratti qophiin dursaa wantoota hojjetamuu qabanii fi akkaataa itti hojjetamuu qaban maasii qonnaan bulaa kanarratti waan tokko tokko wajjin hordofuu dandeenya. Qonnaan bulaan wantoota irraa fayyadaman keessaa inni tokko buna. Hojiiwwan naannoo kanarratti hojjetamanii fi buna diimaa akkamitti akka funaanuu danda'u, funaanee qofa ittiin kuusuus akka danda'u wanta kana wajjin ilaaluu dandeenya. Tole obbo Magarsaa, funaansa buna diimaa kana jalqabdaniitu baay'ee namatti tola. Qophiiwwan kanarratti barbaachisan qophiin dursaa maal fa'a akka ta'e nu ibsuu dandeessuu laata? Ibsuu nan danda'a. Qophiin duraa buna kana buna diimaa ta'e itti baane guuruudhaaf dursa jala isaa ciruu qabna. Cirreennaa kaane booddee bunni diimata waan ta'eef qe'eetti muka naannoo jiru aaduma muka naannoo keenya jiru siree ijaarraa. Isarratti immoo meeshaa nu barbaachisu bunni kun amma akka kanatti akka amma laaltu kanatti gaafa humnaa ol diimate maatii kiyyaa ol oggaa ta'e maal ta'uu qaba? Humna diidaallee dabalatee funaansisuudha. Funaansisee innaan raawwadhe gara siree itti geeffama. Siree irratti garagara. Inni itti meeshaan dursi jala ciruudhaas hin jedhee dursi meeshaa buna keessaa baasu immoo an itti funaannamu kunoo isa kana shaaxaraa jedhama. Shaaxaraa kanatti innaa funaannu baqqaa shaaxaraa kana akkanatti qabatee sarraatanyaan humnaa olinaa ta'e akkasitti funaantaa shiishii tantana irraa kuttaa diimaa isaa kana jechuudha. Kana diimaa duwwaa jechuudha. Diimaa qulqulluu duwwaa kunnee akkanatti as keessa buusna. Innaa kuni guute immoo isa kanatti garagarfanna keeshaa jedhama. Isa kanaaf funee alga irratti garagarshina. Kanaaf qophiidha. Alga manatti ijaarree nan qaba. Amma akkuma argitan bunni kana fakkaata isa kana jechaadha. Tole, gaariidha. Akkaataan isitti nu ibsitan qophii dursaa irratti buna kana jala qulqulleessuu akka qabdan, sireen ijaaramuu akka qabuu fi akka ijaarrattan nu ibsitaniitu wantoota itti funaanamanis meeshaa, dooniyyaa, shaaxaraa bifa harkaan itti funaanamus isa kana kanas nu qopheessitaniitu inni kun gaariidha qopheeffataniitu jechuudha. Isa kanaan dabalatee akkaataa itti buna funaantan gara fuulduraatti amma akkamitti akka funaantanii fi buna akkamii akka funaanamuu qabu otuu nu ibsitan. Eeyyeeka ammas ibsuu nan danda'a. Gizee gorsan arganne san isha maxxanna waan ta'eef. Bara egeree bunni kun buusuu hin danda'u jechuudha. Amma garuu erga gorsaa arganneen booddee akkanatti kunnaa'aara. Muchi ishii tunillee akka wajjin hin cinnetti eegganne akkanatti funaannaa akkanatti irraa guurraa hundisaa bunni kun xiraatii eegnee akka kanatti gabaarra oolfachuudhaaf gara sireetti geessina jechuudha. Amma booddee immoo bunni kun akkanatti yoo hin cinne ta'e yookaan shamaxaxame maal ta'uu qabaa? Bunni kun egeree hin buusu jechuudha kisaaraa gala jechuudha. Muchi kun irraa cinnaan madaa jechuudha hin buusu. Amma garuu akka kanatti eegneef erga barumsa argannee akka kanatti funaannaa waan tokko hin godhu. Inni kun kana duwwaatu funaannama. Buna diimaa duwwaatu funaannama. Tarii amma kun diimate jedhee namni amma barumsa hin qabne tokko innaa kana yoo funaane akkanatti yoo funaane kun fudhatama hin qabu. Inni kun haadha ajjeesa jechuudha. Muchi kun wajjin cituusaa barbaachisaa miti. Inni kunis guurramuun barbaachisaa miti. Isa diimaa duwwaatu barbaachisaadha. Yaala bunaa keessatti jechuudha barumsa kanaan argannee erga naatti xaqqabamaa jirra. Akka kanatti erga funaanneen booddee
Da diima kana qulqulluu diimtuu tana duwwaa akkaatti funaanna jechuudha. Akka kanatti. Akka funaannan booddee shaaxaraatti naqna jechuudha. Akkaatti gurree kaane. Inni kun bargoon hin funaannamu siin jedheera. Isii diimtuu tana duwwaa akkaatti funaanname. Kan suuraan immoo maal goone egaa asitti gurree booda. Erga kanatti naqneen booddee dooniyyaatti naqanna. Dooniyyaa kana kunuunsa kanatti naqna. Dooniyyaadhaan immoo fuunee gallee alga irratti naqanna. Kunuuti ka sireen jedhu sunis qopheesse isa kanaadha. Faayidaan siree kanaa maaliifi? Mee na ibsuu dandeessaa laata? Faayidaan siree kanaa faayidaan isaa tokkoffaa qulqullina bunaa ta'eega. Lammaffaa immoo bunni lafatti goguu fi bunni asirratti gogus gabaa irrattis garaagarummaa qaba. Bunni lafatti gogu xiraatii hin qabu. Bunni siree kanarratti goskinu immoo xiraatii qaba. Dhugaatiidhaaf illee mijataadha. Gabaa irrattis hin naageffame baay'ee gaarii gabaa gaarii gaasa jechuudha. Isa kanaaf sireen kun immoo haaluma jireenya isaatiin mukuma naannoo jiru mukuma buna keessatiin itti fayyadamna. Baasiin qabu baasii humnaa bichaadha. Kun amma barreen gaddaa irratti hojjenneerra barana immoo muka tokko keessa buusee amma kun akkuma magaarta kana sirreessee itti fayyadamuufani barana jechuudha. Faayidaa siree kanaafi barbaachisa jechuudha. Bunni maasarraa innaa funaanamee dhume asirratti naqama jechuudha. Asirratti gogee asirraa keessatti naqama. Kanaaf sireen barbaachisni siree kanaaf jechuudha. Yashiika kanatti ansuudhaaf bunan guuree dhufe san immoo asirratti naqa jechuudha. Amma bunni kun akkanatti yoo taa'e hin gogamuti saniif akkanatti argoonee afna. Akka aduun rukutu jechuudha. Halkan halkan immoo sharaa itti uwwisna. Akka bokkeenyi rukunna jechuudha. Yoo bokkeenyi kanama akkanatti afne kanarratti roobe inni kun illee itti dammeessaa hin gogu jechuudha. Akka aduu argatuuf guyyaa sharaa irraa kaasna. Halkan immoo itti uwwisna. Guyyaa immoo akkaatti tuttuqna. Akka dafee gogu. Yoo gifaa jedhee yookaan gifaa jedhee achi fagaate guyyaa 10 asirra turuu qaba. Saniin booddee gogee irraa har'aa kan biraa immoo itti finnee irratti nadha. Kanaaf bunni kun xiraatisaa tokkoffaa gabaa irrattis gabaa gaarii nuu baasa. Lammaffaa lafa dhugaatiidhaafis isa kanaaf barbaachisa. Kanaaf yaada akkanaatiin itti fayyadamna. Erga ogummaanis ogeessi hundinuu nu barsiise. Yaada akkanaati nama kanatti fayyadamaa jirra jechuudha. Tole gaariidha. Yeroo asirra galu kana maatti ol kaa'uu qabna. Bakka kuusaa keenyaa jechuudha. Haala kamiin deemuudha. Yeroo asirra galchinu immoo dooniyyaa jira. Dooniyyuma bunaaf oomishamee jira waan ta'eef dooniyyaa sanitti naqna. Asirraa goginaa dooniyyaatti naqna. Dooniyyaa san hodhinee lafa keenya jechuudha. Faayidaa dooniyyaa sanii natti himuu dandeessu? Eshii kan itti goskinu siree irratti. Kan itti naqnu gogaa isaa immoo. Dooniyyaatti. Dooniyyaa sanitti naquun keenya maal akka ta'eef hissamuu, hishaaggatu, qulqullina eegaa, qilleessa argataa saniif dooniyyaatti naqna. Gogaa isaa asirraa immoo nagalchina jechuudha. Buna diimaa kana funaannee yoo kaane qaxxituma akkuma maasarraa funaanneen immoo warshaatti geessinee diimaa kanas gurguruu hin dandeenye jechuudha. Garuu bulee hin ta'u. Qaxxituma akkuma funaannameen sa'aatii 10 keessa geessinee gara hoofcosaatti immoo geeffamee hin gurgurama jechuudha. Tole egaa baay'ee gaariidha. Waan guddaa isinirraa baranne qonnaan bulaa naannoo kanaattis muuxannoo isinirraa fudhachuu gahaa. Isa kanarratti waan guddaa isinirraa argine waan ta'eef isinis bifuma kanaan itti fuftanii hojiin keessan hojii buna diimaa kanas ta'e funaansa buna diimaa kana bifa gaariidhaan akka itti fuftan horaa bulaa jiraadhaan isiniin jedha obbo Magarsa. Innis galatooma nu yaadachuu keessaniif irra deemtanii nu ilaaluu keessaniif baay'ee isin galateeffanna. Namni nuti dee akka warii tokko chaddee bootaa nam kodhanii yaa rabbii yaa gooftaa nu baraaree wayi wayi. Asalaamu alaykum yaa Sofiyaa si malee maanaan jitti natti yaan jaalala ijoollummaan irraanfadhu seen dagaddoo ateessa na yaadadhu wayi wayi.